Rokkuma duraa taana jireenya jiraachuu jiraachuu dura nyaachuu dadhabnee misama barqoonqoo garaatu jireenya amma bara kanaa kun laal abdii nama murachiisa. Na qofaa mi'oor namuu karaarra deemuu hundi abdii kutatee yaa'uun arginu. Maaliif gufatee lafa dha'u jira namni hundi? Jireenya dadhabeetii bara. Amma warri baadiyyaa jimaatiitu nu duraa rakishee gaazaa fi soogiddi magaalarraa qaalee jira. Warri magaalaa daabboon khini mana khima deebitee jira magaalaa tana keessa. Kanaafuu jireenyi kun itti qabsaa'uun barbaachisuudha. Jireenya abdii nama kutachiisu kana anammoo abdii kutachuu qaba. Maaliif itti jeenamuun qaba haa. Jimaa qama'ee maarree jechuudha miti. Yooniin kan hin jireenyaan injifadhu dhabeesse maallaqni kan hin farshoon dhugee ittiin jeenamuun man jiru ni jira. Saniifuu mala tokko baafadhee abdii murachuurra farshoo haanfachuu haa filadhummaa. Eegaa abdii murachuun hamaadha jennee abdii murachuurra farshoo haanfachuu jijjiirannaa. Garuu amma mala tokko baafachuu qaba laata. Namni keenya nama gaarii na beeka gandi keenya. Eegaa namni guddaa bitqaan hundi kasiimi. Haziraanii fi marxoo baafiyyaa hoofiyaa fi maamata uffadheetu maal? Hogguna sol deemumi. Wahii buuradhee dhaqeetu maal? Tusii keessa jabeeffadhee hogguun farshootii yokkuu felaan marxoo fi maamata kalootaa gaafa godhee dullumaaf hollataa malee dhugee hollataa dhugee qofaa wayii namni naan jirudha. Sirri dhaabbadhu. Ammaan abdiin kutaadha. Abu jireenyi bara kanaa kun amma itti qabsaa'uu feessa. Maallaqaan jireenya ittiin jijjiiru dhabus hadiin dhugee ittiin farshaan wayii dhabaabba hin dhabu boo. Hangi farshaanaatti hangi mirqaanaa wayii dhabama. Kun akkam jaasa? Kuniifuu jireenyaan dadhabeejeetii ittiin dhugajee deemaa kayfiifuu muka abbaan kiyyoo yeroo keessa dhaabe fakkaatu qofa. Kun gaafa farshoo dhugeefiifuu sharumaan nu dararuu deema kaa ganduba akka sharaa dhaabnu nu godhuu deema malee. Karaa abbaa deemuu gidaara qaqqabataa gala gaafa farshoo hidhaate kutee ubeeta waladdaalleen irra jira. Muciyyoo burtukaana san bu'ee bilaachi nagaa wanta godhuu deemaa sun na fakkaatti boo san jalaachima isuun qaba. Berwasi mukadetin, silawin sini majetin, awatin si silawin tadi tak akan masya Allah dah. Iya, kaisan wujud tadi sah. Enggak, tinggal jiraan. Iya, kayak gede mas angka kami li jalan tanya sah. Makanya nggak tahu dor kyo. Ini jadi berbat. Dulu ni beita be gauga karadi mu. Gidar ka kamasan mana dah. Aye, dulu cah. Sanggubban sanggubban amma mal jani beita. Ini mah jirinya kana wal dadamne jirra sanifu. Mallakan ittiin jireenya jijjiiru yoon dhabeellee kaniin ittiin dhugee ittiin wanta jiru dhabu jeeti mana farshoo deemu jira reefu maallaqa baafatee beeyta saniifuu saniin sinima jeetiin duuta kana qoccaate silaa kiyyaa san dhiistee kaanii jiraan lafa xiqqoo yaadee irraa jijjiirtu akkam jette jechuu keessi nama kasii sallatti fakkaatu
waan kana dhuma keessi dhuma naan fasilata waan kana takkaatti dhageenye maaliif jettee waan kana takkaatti dhageen beeku sumarraa hin dhagoo jiran maaliif seetanii beekta ambira atuma tanaaf rifadhe atii tana atii akkana burtukaana bisii bilchaatti fakkaataa bar san jechuun bar gaafa waan kanatti dabalatee jechuun atii haalaas ay ani waan kana kana ni jiraami yooni fiilmi waan isaa waan kana kana irra kaawutaati sango fiilmi waan kana dhagoo sanifu serang ebalu kana yoon isa arke waan dabo akka taaziyaa sitti dhufne duraanuu ni beeytaa miiga seeloo 15 ayyee ni gartaa toggaa karaa ol deemte itti dhufuu jirta waan hin siin jee yaada jijjiiruu qabdaa ifin na feetaa saa yoo feetes natti madhu malee rakkoon qabu saniifuu bikka isaa buutee waan biraa irraan kaayin maqaa siimeetiin jira meeshaa akkanaa kana eenyu harkee bira qoteetteeti akkamittiin sin feene sila namticha daaraa san jalatti akka teessu eenyu fadheetteeti saniifuu na fakkaata waa hundaafuu beekuu qabda waan hin siin jee kana itti dhufuu jirta atuu boodeefiin na barbaadda Dua namni naannoo kana jiraate. Garaa kana dhaadhaan jagaawwan takka beekneen godhullee hoo. Oo yaadaan kufuurraatis yaada kuffisuu turre wayyaadhaaf yabbaa namni yaadaan kufe bar butu maal jaaniin gaa saa Osmaan isa karaan ne hunollachuu deemaa namni mata baraatu barane jabaasa janiya as keessa haadheetu maan kutamma. Ini sedih aja. Ya Rabbi ka. Bakora bakiya kana natta tinggal sih. Atau nih obusan jeno me mibo ati. Ija dubatin warkenin basan. Jenu mah kayak setia kan nimba tadi sini lah. Ini kan, ini asuman, anggane ijang gelala tu monggodu, amang godam. Yo anggane namnat diro. Ikin jejak sam yang kesuai. Anggane mo isi. Harkain didam ni, bisa ini kanas gagoda jo akan harkaulin jual. Tu nama jiguda, namni jigale, lava tu acu dapat, apa? Angga nam. Iya, iya cek. Ayo. Ati se opon na upadu jetti marto na upadu kami sini halo itali se mila sadi jigumambo ini na hafta amma hai marto bagiya nakaya dume ani se khaya chu nanda utu ati na upadu hai basho na jibni halun dilai tuno anu mamo Afkanatin sen turefu ati gize hero kofo jalahin doi fadago amma ati
akkaan gisee biraa hidhadhu sana naantaa to'aati. Abo kanumatti yoon deeme eenyota ne dhugde jaama. Imaama yaa wayla kaje imaamata kanaa siddise abbaan ta'e maaliin maqriba salaata jedhe narraa jafa niin fuula kana kana ketiga taa'e irraa hayaa'u akkas kana fira sigura amma analle marete albedan divaya amma mirqani kana kanan kabe de mamo amma yukaka dulu maaf male aneh nama dugure amma zen nalalpan hai dangi nakabe bolona mila toko nakai sapura narah lal namni merkane himkukufu merkane tutupa akasimete shakda ati dem nar gori kina radem macha arani ngora teti farso dem macho teti anas na mache dem daka hediti ti dem gori chi ani nama farsho du gomiti atu no man farshantu jaldesi galata finar kujani goyagu tu mana farsho kaisa olte gizana ne sakranta jattu in kam fattu ate amma farso ti ser ke nanji tu dem ta ha dengalda namu makana jiji ko waje udululula araran dem tu ogom nagar te ana udululu esar nagar akan boleh tidur lebih utuh akan gokote lula akan gokone bukan ini tuh sih bahasa tahu dulu namanya orang macam buat di kota amma caga nanti kan aku kerana abadnya betul di Suranawai dia Suranawai ini ane dulu mafina arkina olah temale harus odok gesi mete awalnya kita nak lagi dia